Naman taatu sichi deebitee jedhaniitu naaf raajameera. Du'a Hordoftoota keenya jaalatamoodhaaf kabajamoo, akkam jirtan? Fayyaa keessan yoo yaa jennee jirra. Egaa akkuma beekamu har'a Abeeloovii ni beektan jedhee yaada, prank godha. Biyya galuu hedduu waan ta'eef lakkoofsa abbaa manaa keenyaa ergi jedhaani, mee waan ishiin jettu walumaan laalla. Ani biyya jira waan ta'eef Finfinneedhaa dhufnee si simannaa, isa wajjin Finfinneedhaa dhufnee si simanna jedhaani, waan ishiin naan jettu walumaan dhageenya. Qo'aa hin dawwalaa fi'am. Qo'imeen kaastimoon kaastu. Waamaa jira, waamaa jira. Hello. Hello, Hoshi. Oye, Akkam abbee, jirtaa? Akkam? Jira, galata waaqaa. Akkamitti fayyaa keetii? Maashaallah, jirta? Jira lubbuun baddee, akkam? Situ waaqa qammasatee nu gatee mintaa maadhatu as jirtu achi jirtu nuu jechuu didde, maal kanuma nu irraanfatte moo? In dhufta jennaan, mi'an immoo mucaawwan tun maali, namni aguma kana waliin qoosee taphatu bichaa gizee kolfaa bichaa wal barbaadaa jedheeti sii dawwalee, nama biyya jiru ni yaadatanii? Ani koo yaa'u yeroo biyya gala waaqa qammasu waan mimmi'ooftu kana faa, bakka yeroo kana nama irraanfatu jennaan sodaadhee sirraa callise malee yoomsi irraanfa'eeyyu. Dhugaa ijoollee hin qoosin, boola irraa qabdee haga mana geechuutti ababaa minxaafin lafarra afamas siin jedhe. Anaaf moo? Lakki, yoo galan. Wayyoo, alamii keenya argina kayoosoo. Ee dhugaa, alamii lammaffaa dhalachuu jetta bara. Oduma jennu ati yoom dhufuu murteeffattee gara biyyaan gara naan jettee, deengada sagalee naa qabde tokko dhaggeeffadheen sii dawwale. Ee, nan gala jechaan jira, amma tikkeettii naa fiduu didan malee een gadda ijoollee naa barbaadisiin jedheen tureemi, gidduutti immoo nan dhaabe malee nama kaargoo fa'aa narra darba waan ta'eef kaargoon erguu ijoollee naa qabatee galu shaanxaa tokko maqaa isaaniitiin nama naa dabarsu jedheen ture, ta'u na dagattee natti fakkaata. Dhaggeeffadheera, garuu yeroo sanitti WiFi'n hafee naan buusne, network Itoophiyaa kanuma beektu kana. Amma booledha, eenyu si simata yoo dhuftu? Boolee irraa abbaa kootu na simata kamaa. Dhimma koof abbaa koo. ምንድን ነው? Akkana hin fakkaata amma dubbiin kun. Ee, gaaf dura galee abbaa koof himaa koo na simateetta. Akkana goddanyaa minaamina boyfriend isa ammaa jedhan kana hin qabdu? Maqaa isaatiin ani boyfriend isa jedhamaanan argeeran tala koo biddeenaadha koyyuu nyaadheen quufne nu ganaadha. Akkana ichiin ትወዳለች እ galtee amma biddeen immaa nyaachuu feetaree ati? Galtee tama biddeen immaa kee nyaachuu fiire? Ee, ganaan galeema biddeen ammaa koo nyaadhee quufeen isan booda immoo waa'ee boyfriendiitti yaada ka. Qooyisuma dhugaa, qoosa dhiise, ati singleiidha moo doubleiidha? Singleiis as, dinglii as. Dhugaan qabdu gaddanyaa? Lakki, dhugaa waan akkasii hin jiru. Lakki, nan dhosinaa be'ani dhagaheera, garuu kana dura gizee garee guddina Oromoo garee sabboontuu faa keessa jiru san akka hiriyaa qabdu namni natti himee ture. Jechuun hiriyyaan online irraa hiriyyaa maal jedhamaree, jechuun waan online irratti haasa'anii dhugaadha moo maaloo, waan akka kanaa keessa hin galle baa, online irratti nama janajjanuun gaarii sitti fakkaata? Ati amma booledha, akka eenyu simatu natti nim ture, ani wa dura yoo isa wal na barsiise yookiin lakkoofsa isaa naa kennu rakkoon hin jiru, ani wajjin dhufee si simannaafi. Yoo ishii jedhani ka abbaa abbaa makoo waan ma'een jira ka maalee kaamera baan maal cameramanii naa taataa? Rakkoon hin jiru, motheriif fatherii ani waan si bira jiruuf itti hiriyaan tiyyatti akka hin dhuftu jedhiini, anaa fi inni dhufnee si simannaa. Lakkoofsa isaa naa kenne, garuu dursa isaa walii beellamna, booda aga sa'aatii meeqatti akka jedhan. Arama sii galladdaa'e. Dhugaa maal qadada, Finfinnee jira barama, yoo ani ati irgixanyaa taate kan lakkoofsa isaa naa kennitee wal qunnamsiistee wajjin boola si eenyu ta'e nan si eega, yoo ati immoo kan isa na diddu taate ani galuufi gara biyyaa gadi galuu ni dha. Indee? Ana eenyuun sii kenna dhaalummaa koo abbaa koo malee ani isa sana hin qabu ano. Laa hin qoosin abbee qubnagarii sitti haasa'aa jira. Ani si dhugaa si simachuu bakka. Yaani waan biraa waa'ee dhuunfaa keessanii waa'ee laafii keessanii isintu waliin mari'ata. Akkasumas qophii piroogiraama isintu waliin qopheeffata. Sun rakkoon hin jiru. An garuu si arguu barbaade beektaa osoo gara sin galin ati gara biyyaa. Kanaafuu akkam jettan? Wal agarra masii. Wal agarra garuu yoo isa jechuun lakkoofsa isa jettee irratti waliin gallu malee wal agarra dhugaa yoo barbaadde maatii koo wajjin dhuftee na simachuu dandeessa maatiin kiyyan dhufu. Maatii rakkoo hin qabu ka maatii baroo barbaadde biyya keessan wajji deemnaani rakkoon hin jiru. Simatamoo booleetti maanta anaan na gaggeessus maatii makooti waan ta'eef maatiin koo naan simatanii maali waan isaan ta'an. Maal godhani? Bakki ishin qanna'iniiti ani qinaata mucaa maalirraa godha seete ani abbaa manaa koo wajjin jirra bar. Ani isa si simachuuf isaan walii gallee guyyaa qabanneeti malee ani isa fudhadhaaf shakkite. Waay mucayyoon akkamitti hinaafti. Garuu otoon qabaadhee hin qabu malee jechuun otoon qabaadhee lakkoofsa jaakiyyaa ani abadeen namatti hin kennu ani badee shamarran ammaatti giiftii koo yoo achuma. Amma dubbiin naa galaa jirti kalaal beekaa didda malee hin qabda. Harka murtee afaan na kaa'u immoo waan isaa. Amma dubbiin naa galaa jirtiin qabda beekaa didda malee. Kenne dhugaa natti ani uummata akkan godhu abbaa manaa kiyyoo barbaade wal si dubbisiisa. Ammaayyuu gadi ba'i malee hin deebi'a. Qalladda kootti na sima'u garuu dhugaa rabbi ani dhiira ofiin simachiisu boole. Wajjiin dhufna siin jedhe baran dubartiidha miti anan isa jaalajjante isaan isa jaalatte san gaaddanyaa kee ergasii maatii kee immoo waamtee haa dhufani maatiinis rakkoo hin qabu aniif inni immoo wajjiin dhufna ani hunduu haa dhufan rakkoon hin jiru bas akkuma hiriyaa koo nama ta'ee fakkeessitee illee maatillee kan sodaatti taate isa wajjii wala booletti dhufnee si abaaboo qabannee si manna barbaadeeti malee inni dhimma biraa miti. Masiyyee maatiin kiyya maatii baadiyyaatti hin beekne jedhee yaada bakka maatiin koo si bira boqota malee isa dhiira na simatullee miti garuu maatii koo dhugumatti si biraa dhufanii yoo ta'uu baate rakkoon qabu isaanumaan of bira naa bulchiite saayitii akka hankeetti akka gaafa galteessitu irra beeka waan ta'eef isaa wajjiniin kottu gaafas. Intaan harka duwwaa immoo natti nufi abaaboo natti qaba kottu malee. Lakkoofsa mucaa erge ati maa diddaa? Ani maal godha sila garuu nama shakkita? Araani shakkii maal qabatoo qabaa etoo wal bira Laa isobda isobda. Si'ii miti. Abbe dhiisi si'ii miti. Dubartoonni waa amma dhuftee waggaa 2 si waggaa kan hunda taa'e miti dhufanii waggaa 2 namni biyya kana taa'e iyyuu gaaddanyaan qabnu namni jedhu soba. Ati immoo ni shakkiteeti na jalaa fudhatan minaamin jettee shakkiteeti malee. Aramasi maali ati maanti isa beektaa hin si shakkammoo maal? Ishakkite dhugaa malee maaliif hoonatti kennite maal rakkoo qabaanii bara abbaa manaa koo wajji jira bara hin galuu enna amma samoonii gara baadiyyaa maatii bira deemu fani. Ara dhugaa rabbi ani masti si ooksamoo dhugaan waan akka kanaa hin qabulleeni maatii hin qabullee garuu namni booleetti na simatu maatii masiyyadha. Lakki abbee hiciitii wayiiti jira na bira hin gaabbita olan baasaa. Dhugaa rabbi karaa koo icciitii tokko yoo argite nan eela'ani kana miti ka. Nan taa'ee fincaa'aa dhugaa. Kan dhaabbatee fincaa'u jira. Amma kursii irra teenyeeti akka hin beekta miti hoo masimaa. Itoophiyaa hoo galatama baadiyyaa akkamitti fincaa'an gaafattee biyya. Abbaa tokko tokko bitadhee galee si godhata taa'e. Rakkoon qabu barzaaf hin jiranne. Baazaafi hummuugaa gidduu galuudha gaa. Bishaan qaruuraadhaan qabadhu barzaafima keessatti gadi taa'ii dhiqadhu. Surreen uffatin qamisii uffadhu baadiyyaa galte gadi taa'uudha akkasitti tolu. Surree soo gadi baafattoo namni sitti dhufe si argu. Aaraan jallaa biyyaa xalafa engalisa ofii keessan surree qaaraa diddiirattanii deemtan ani koo durba duriiti bar. Eshi bakka rakkoon hin jiru. Lakki firaakinan godhiinis na waraabdee tataan dileetii godhii ammoo na waraabdee yoo jiraatte dileet godhi na waraabuuf kaanaan maali bilbila sirraan cufadha. Abbe dhugaa ani biraan keessi godha jechuun ani Finfinnee illee hin jiru beektaani beekeni siin jedhe hagam akka jaarsa keetii amanamtu si baruuf ani garuu sobdaa inni illee haa dhaga'u sagalee kana sheeriin jalatti godha. Ati immoo doo qabdu hin qabu jettee sobdaan viidiyoo kee waraabbadheera waan ta'eef hordoftoota kiyyaan. Dhaamsa qabaattoo dubbatte dubbadhu yookaan garuu ansi waraabeera dhiifama viidiyoo kana eeyyama keetiin gadi malee gadi hin dhiisu na akka eeyyamtuun barbaada waraabeen jira. Ijoolleen nutti kofalti intalammoon ammas geesse jaarsa hin qabdu naa jetti. Ati ukkoo akka sobdu asii baru kan inni illee si dhagaa bara amma sobni kun sin qabamtaati kan hunda sobdaa dhugaa. Hordoftoota nagaan gaafadha. Hordoftoota masii haadha eebbisaa nagaan isiniif haa ta'u hordoftoota ishee. Anaa dhufu baga nagaa dhuftan isiniin jedha. Masiin na galaafattee jirti. Namoonni masiirraa dhaggeeffachaa jirtan sagalee koo piraankii na gootee jirti. Na ajjeestee narra deemtee jirti. Inshaallah ani immoo irraa deeffadha. Viidiyoo ishee immoo like godhaa, share godhaa. Wanta walaa jajjabeessinu Oromoo keenya dhugaa dubbachuu fi akkuma saba warra kaanii wal gaaruu wal jajjabeessuu hamilee walii ta'uu barannoo isiniin jedha. Ulfaadhaa masiirraa immoo firii abeeloof naa jedha isin immoo firii abeedha komentii jalatti naa barreessa warri na jaallattan. Dhagaa jirtanii sobde jaarsa ishii warri beektan share godha biraan qaqqabaa dhaggeeffatu jecha ishiin hin qabu jettee isa waakkatte kan. Ara waan otoo qabaadhee maasii ossamoo maalidha? Hin amanamtu bara kana keessa akkamitti gantan ta'u inni afaan banee boolee abaaboo meeqa bite? Lakkoofsuma maa erguu diddaan shakkaan jira. Nama baay'ee janajjantee hundaa qabattee keessaa filachuufi. Ati nan beekta ana warra Arsii barbaada. Arsiitti na fo'amu yaanu ana gabbara Arsii fo'achuu barbaada. Yoo erga nama kana biyya ormaatti dha'amee gabbara warra Arsii na qajeelchiteera. Arsiitti kaa'atan akka naannoo keessatti si gabbaru malee bara Arsiitti Arsii dhalattu Arsii taatee akkas gabbarri guddaan ba'a. Gaafa Arsiitti galtee immoo durba Arsii durba nu deesse. Biraazarii kiyyatti heerumi bakka Arsiidha durba Arsiidha hoo durba takka nu deesse. Achii durba ta'e gabbara guddaatti gurguratta. Biraazarii qabda isa wallaggaan dandeessan je'ee malee anoo taanaanoo aadii rakkoo hin qabu inni wallaggaa ammoo warqiidha. Warqiin immoo gatiin isaa qaala'ee jira amma bara. Rakkoon hin jiru warqeen hin binna. Maccamaa fi tuulamatu oomishaa miti. Ijoolleen leenjisoo diigaa warqii warra maccaaf tuulamaa bituun dadhabdu ijoollee warra leenjisoo diigaa samte shaal. Natti dhiisiin qaba. Masiyyee natti dhiisiin qaba. Irraa kana dhaga'e. Dhugaa itti share godhanii maal akka dhugaa qoosa yoo dhuguma hin qabdu ta'e ani biraazarii koo bakka Finfinnee jiraachuu maanani bullukkoo tokko bitee faazarii kee jilbattaa kufu. Nageenya iyyuu si xabbaquu haa dhufu wattaaddara waan ta'eef. Wattaaddara waan ta'eef nageenyuma nama xabbaqu fakkaatee achumaan si alaalu. Maqaa ani wasaadara miti intala kun namuma waa ukkaasa yoo arge ofirratti fincaa'uudhaan nan sodaadha saganuu masii naa qayyari. Bennaatis naa qayyari na sodaadhan milishaa yoon arge iyyuu nan sodaadha dhugaa rabbii gadi ba'ee Sirraa egaa inni milishaallee Basumaa sodaatini. wal akkas godhu. Milishaallee sirraa eegaa sodaatinii. Lakki lakki anu na sodaadhu immoo galgal galgal rafee bulamoo dhaabachaan bulantaa. Hai biraankiin godha jedhee tan biraankii ta'eedha. Qaldanyaa wayii. Malee nagaa miti akkami qilleensi biyyaa sitti tole.